Eenyurraa dhageesse? Eenyurraa dhageesse? Eenyu waan akkanaa jedhe? Tolaa jaartii qaba jaanii. Haa maaliif Isii dhagee isii waliin dhageenyaaf isii waliin dhufanii himanitti. Isiin Mee shaashaan asirraa qabatu shaashaan. Ni gurgure. Ni gurguree. Ilmaan kiyyaan nyaachise gurgure. Shaashaan doolaara 400 bite moo? Ni gurgure. Shaashaan waan laatu gara gurgurti gaa'ela akkas fayyadamu. Ilmoo daa'ima sanarraa akka malamu. Yaa boo haa dhimmuma jabaa fi waa'ee dhiigaatii fi nala bulee hin malee. Ni qaba malee ilmaan qabu ilmi kiyya kun kan kamana jiru kan. Angaa jaarsa jechuun jedhiin eeggadhaaf jaarsa nama isee aboo. Wallaahi irra takka na qabatte abbala yommuu mee akkamiin taame. Mee akkamiin ta'a wala wallaale. Gaafa waalaikum salaam. Maal taate yaa Yaa abbala itti meerii haa baasaan takkaan dhaganii hin Maaluma afriin xaanni kun darsi kun maali shaan ta'aa fi fadhiileen kun xaanni kun maaluma mee? Maali naan jette abbala isa yoo gurbaa fitinaa. Afriin maal maal ta'e mee? Gurbaa fitinaa gurbaa fitinaa rabbiin irra kaa'e ammallee kunoo jaartii Somaalee inni qabu dhufe jira. Hay dhuguma. Way osoo jaartiin qabu jee na fuudhee beek gaafa saattii naa seenee na Hayyee. nakka hatiyaa bareeddee. Duuba amma darsa kana eessa deemtaa? Niin baasee amma dhee dibaabee amma dhee niin deema karoora keenyaatti deema. Warra keessan bira maal goota ka duraanuu warra keessan darbite. Mee duba eenyu biraan dhaqe eenyutti hin maqamee Warra keessan duraanuu harka darbite warra keessan bira maal goota yaa akhi? Inni akkana na godhe duba dirree na darbe maal ameen kan yeman keessa narra dhaleetiiti kunoo guyyaa lama nagarre maan taneessa. Hayyee. Guyyaa lama nagarre immoo hoggaan dhagu kunoo bar jaartii isaa biyyaa dhufee haadha obsaa jedhanii siisa. Hayyee eessa jirti jaartiin isaa biyyaa? An bikkeertuun beekaan hin dhagee. Hayyee akkuma hin jirre nu. Inninis waachi jiraatu abika biraa jiraatu wayi waan beeku baryaa mitiyyoo waan waan rabbumaan natti ta'e. Jaartiin isaa biyyaati. Jaartii isaa biyyaa dhufe jambarra. Duuba amma darsa xaana kana eessa deemtaa nati? Niin deema haamtoota nyaata. Warra keenya kan hin duraan jibbisanii ammumaan tanaan dhaqee afuraa gannu ari'an ilmaan Warra keessan duraan harka darbiteeti. Bakka hin deemtu hin qabdu. Manuma kee keessatti ol deebiiti. Falatti dhooyna falatti ilaallaa. Wayi fala maalitti dhooyte abbalee biyya mee fala maalitti dhooyte abbalee biyya fala dhabee. Eessa jirti amma isiin san? An bikkeertuun beekaa. Ilmo takka qabaa irraayi. Ilma takka obsa qaba jedhu kunoo. Kun gurbaa yaaba tolaa maali miti? Maal tolaa maali tolaa maali yaaboo mee nama saalee maali. Kun tolaa maali miti yaaboo? Yaa biyyoo ta'e mee akkamiin taa'ame irra. Mucaan kaana mucaan kee ta'u. Mucaan xiqqaan Mana rafu jira ilmoo ta'e nyaanni ilmoo ta'e fudhadhee hin deema malee. Yaa. Inni siimuu gaafa dura na fuudhu. Addiin aseenee jaartiin qabu jee. Ayya. Sa jaartiin qabu jee addiin aseenee seenee na fuudhe. Inni kun. Ayya. Beeka gaa dhalaan tun ni amanti. Bar dhala qalbii dhalaa kana jiire. Eh. Jaalattuunis bakka malas na eeggisa. Sa. Jaaladha isa kanatti heerume. Ilmaan lama kun warraa dhale. Kun warra kun warra hoggaan dhagu. Jaartii isaa bakka biyyaatti Somaalitti wal fuudhan dhufee as. Naan jayyaa bareedi. Akkaataa isaa irratti itti jiran quban qabu bara. Hoggaan dhagu akkaataa itti jiran quban qabu. Obboleessa kiyya wallaahi billaahi mee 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 gaafuma sarakkoo san keessaa baasee har'a akkana naan taphate. Miciyyoon taanillee kunooti kaa. Kunoo tana dhiisi miti yoo maaliin miti tana. Ilmaan abaarsaa isaa naa miti wallaahi. Mucaan kaana eessa jira? Narraa dhiisi mucaa kaanii sana. Narraa dhiisi meeshuma xiyya gurradhee dila si deema malee. Faaya meeshaa mana Kunoo kana ol deemti amma. Kunoo dhufe fakkaata. Waalaikum salaam. Abbaan darbaa dukkaa dhufe hin beeku ani. Yaa darboo maatee isaa dhufte tolaa maali miti? Maali darsinoo? Eh? Maali maali? Waa'ee Darsinoo hojii maali? beektu. Oo baaba maali maali soomana achi mana Wayi. dhalaa gurraa mana dabra. Ana muduraas ollaa dhagaa'ee dubbuma ta'e isa wanta jechaa maaluti. Amma dhufteeti. dubbii maali? Kanaan dhuftee maalumaati. Dhalaa namaa cinqu. Taanis achi Dhalaa fuutee. kam? Dhalaa kam? Taanis achi fuutee. Eenyu eenyu kana eenyu Somaaliin kana? asitti fuudhan. Fuutee haadha ilmaanii. Eenyu Dhagee gaan dhagee Eenyu gaan. jaa eenyu jaa? Haadha ilmaanii sanaaf maa cinqi. Dhageenya haa kun oola Eenyu kana jaa eenyu jaa? Dhageenya haa nuti dhageenya. Bar dhageenye miti namuma waan akkanaa oofu abbaa fedhe haa ta'u mataa isaa Yaa, haa ka'u qabu jala dhuftee deemu kun jaatii ta'e. eenyu kuni? Ati ma jirtu wanti kana Hin jirtu hin jirtu. dhugumatti moo Dhugumatti hin qabu. guyyaa keessa hutte. Guyyaa lama haajaadhaaf Naasii haajaa maraa magaalaa beetiin achi jira. Hay haajaadha warra eenyu dhagee gaa kan itti dhageessu wala isiisan bira jirta. Isii bira maaliin godhanii fi boo isaan achi wal qabanii ijoollee wal lolte ijoollee wal dirte ta mucaan kaan du'ee Mustafaa jiru. Sababa sana jechaan dhaqee guyyaa lama achi bule waa'ee dhiigaa baafne jedhanii San quban qabdu. quban qabu. Haqa inni rabbi sodaadhu tola. Dubbi akka isiin hin dhageenye hin jiinati. Ani miskiina isiinis miskiina isaan Duraan daldalaati. dubbii keessatti akka hin dhageenye isiinis dhalaadhaa ilmaan lamaati. Tamaam. Amma darsa jecha gurte isii. Ani deema hadubaabee harka deemuunis isii wajjin jiraatanii. Akka hadubaabee maaliif Akkam taati? Akkam taatee Eenyu waan akkanaa oofu eenyu Duraan maal Anuu dhalageetii jira. jira. Anuu dhageetiin jira. Yaa wanti nama ilmaa hojii qabu wanni kana hin jirtu amma dura asitti hime hin qabu jaartii jee dhugaati. Amma dura gaafa na fuutu dhugaan himte arraan sana dhuftee jechuudha gee. Haadha obsaa jedhu obsa qabdee. Obsa akkam obsa isa raafuu sun obsa akkami? Maal obsa isa raafuu dura. Walitti deebi'uun fadhaa jaartiin ta'e jaarsa fayyaa walitti deebi'uun fadhaa jirti yaad. Jaartiin Maal taphatama? Jirti yaad atuu siyaan keetiin. Laa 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 wali naafisii wali nagarre. Naafisii wal agarree sin beeku an jaartii sin qabu jaartiin tishee tana. Haqeeyin. Dhugumaan sitti hime haa kanuma kanaa achi maatu Maal jira. taphata biyya namaatti? Maa milee na cabsite? Mee isii kana warra keessanii warra isaaniis dhabdee isiitu. Warra isaaniis dhabdee akkam sii taati mee? Maal naa taatu jireenya sii keessa taa'u namni mana siitti itti dhufee ni jira. Namni bultii siitti Amma seenee jira. ishaarra gabbaatii meeshaa tanaan. Meeshaa eenyu gogurri jeen manni kun kasiitii Ni hindi amma biyyaa miti jaartii. Xiqqaa bara maatan. Maaltu isin jinqa isin? Ani ollaan fiigu kanaan jira. Fiigu jaarsi na dhiisee kutee garaan na xiqiidha. Isin jirtu cinqame meen akkamiin taame ati tolaa maalii miti. Amma eenyu waan kana eenyu dubbate eenyu dhufee haasawaan Hai akkana. himatte gaa isiin dhuftee himatte. Yaman jirattu quban qabu hoggaa san dhageeni itti himani siyaaman ati ka jaartiin nan dhageenyattee calqatu jirtu. Si dhageesse gaa dhala waliin. Waan akkanaa kana keessaa isa harka qabu nis quban qabu. Nis quban qabu. Yaa boomee qotan gattee abbaleeti yoo qabaattes dhuguma. Hin qabu nis hin qabu nis hin Dhalaan dhageenye. dhuga feeti. Dhugaa himi. Kanaan mataa dee qabachiisi waltajii. Yoo ani fiifuu guyyaa lama uffata ofirraan jijjiirre mee qabisa naa laami. Yaa boo qamisa maali si kana si qamisee qamisa maali si kanaati qamisa maal barbaadda? Biyya tana na taphattee ilmaan kana narra dhiiftee jechuudha. Ilmaan kun waan nyaatu hin qabu laala bakka shaarara gabboo deemte. Shaara irratti eenyu gabbee jee manni na seetu Mucaan kaan bakka jiru hin beektu. Amma rogu anamman jabana piraanki na Maal godhu jamaa Piraanki maal wallahi billahi. Darsi hunda Darsi soonaa jabana na dabu gabbaaftamu dhugaa natti himaa. Maal Darsi guuramee jira asii waa jirtiiti. Maaltu isii gochis? Maaltu isii gochis? Waan namoota beekta Warra isaanii dhabde. Azaabaa fi jannata rabbii qaba. Hoggaasiif dhabde kam taate? Jannata keessa karaa azaabaa deemuudhaaf gabbuu deemti isin. Namni mana isii gabbaasi jira. Namni itti dubbate jira. Akkam taate raariin fannifamte? Intalti as dhufte jirti. Yaa Intalti dhufu Hootu malee baaba rakkoo. hoo. Haa hootooti. Hoo haatetu waan biraarra naan jirti. waan biraarra hin jiru waan biraarra Si jira. waan biraarra jiru. waan biraarra Ati ammaan tana ijoollee tana hiyyoomsuu deemta malee waan biraatiin deemta. Laa ijoollee nama hiyyoomte gana hiyyoomte nama hiyyoomte ati elloo ilma biyya dhalteetiin as dhuftee as ammaa as ilmaan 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 adda addaa Hin maal qabu dhufe. ilma ilmaa fi ilmi ani ilmiin qaba malee ilmaan qabu ilmi kiyya kunoo kan amana jiru kan. Angaa jaarsa jechuun jeetiin eeggadhaaf jaarsa namaati elloo. Akkamittiin jaarsa namaati yaa? Jaarsa san galfataa sana harii ammaan tana san galfataa. Eewwa sanaa Kamiin eeggaadhaaf. eessa jirti waan jiraatu ta'een galcha. Guyyaa lama guutuu mana isa kutte huloo kanatti. Guyyaa lama gandaa ajaa'ima kanatti inninis manguddoo biyyaati ijoolleen wal dirtee mustee faadhatti kaan du'e tallaajaa jira. Kan jiru kana furmaata itti goonaa kaan gumaa guuraa kaan mirqishoo rabbiin balaa biyya buuse. Abbaan ilmaanii Sababa sanitti akkam jecha yaalamu abbaan ilmaanii ilmoo xiqqishoo sanirraa ilmoo daa'ima sanirraa akkam yaalamu. Yaa boo haa dhimmuma jabaa fi waa'ee dhiigaatii fi ala buleen jee malee Yaa tola. jaaladhee wayii Yaa bulee. Dhageetiin jira. Maalii miti? Ammoo dubbiin tun gaafa baate gaafaan intala sana harkeen akkas sikkiin Ammaan wallahi tana. billahi. Laala waan Waan ani abbaa jabaan Anta akka hamtuu ta'e isa wayii Duuba dubbatte. shaataa kan jiru deemtan. Ani afeeti takka wal lole ni beekta. Eh. Ni guba. Niin gubaa. Huccuu ta'e tanaa tasirraa iseetiin guban. Tanaawu. Yaa waati maan tana dubbiilee feete. Wallahi billahi dubbii maaliif fada? Dubbiilee feete wallahi. Wallahi dubbii fadu. Yaa wallahi mataa. Inni ta'e summa ta'e summa. Maali yoo kaasan nama lakkuus ni ni qabdii bara. Awwa suuta dubbii waan akkanaa kana jiru. Hai, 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 hai. Wallahi billahi. Mataa feete sin jigin. Ana cabsu taati. Hai, hai, hai. Namni waan akkanaa ofu see miti. Hai. Ana cabsu taati. See miti namni waan akkanaa ofu. Ammoo. Eh. Ani niin dhageegaa niin dhageen. Niin dhagee. Niin dhagee. Eenyurraa dhagee? Eenyurraa dhagee? Eenyu waan akkanaa jedhe? Tola jaartii qaba jaanii. Hai, maali dhagee? Isii waliin dhagee. Isii waliin dhufanii himanitti. Isin Mee shaashaan asirraa isa qotu shaashaan. Ni gurgure. Niin gurguree. Ilmaan kiyyaan nyaachise gurgure. Shaashaan doolaara 400 bite moo? Ni gurgure. shaashaan waan taatu gara gurgurti gaa'ela akkas fayyadamu feefeemi. Kuutuu Eh. yaa waan tana jala jireemetti mataa si daan cabsaa deemu. Wallahi billahi dhagee deemina. Deemu deebisi. Deemu warra san seentee cimachuu deemu. Ni Shaashaa deebisi shaashaa si deebisi. Ati nama dandeessu jidduu buusulleedha itti fiidaa Eh? Tola maali miti ati. Nama dandeessu jidduu buusullee. Laaga Eh. shaashaan mee Eh? shaashaan mee misli guutuu waan maal. Shaashaa miti shaashaa dura ilmaan keeti mijaartii keeta sibbeessu qabda. Waan hojjette ni beektaa barati. Waan hojjedhu niin beekaa beekaa shaam. Tolcha dalagu jirta ilaan gammaa abbaa ilmaaniiti ati. Yoo abbaa ilmaanii ta'e naan mala osoo mana hin akkamii gurgurti Yoo shaashaa. seeraan si qabsiisnee ilmaan kanaa wajjin. Ati maal maratiin gaafa jaartii biyyaa Somaaliyaa turte san dhimma tokko irraa qabda. Yaa namtichi nagee hangattaayi. Eegsisa hundi Mana dachii jala. Nagee hangattaayi dhala jeetii siisa. Hojjeta malee hin taa'u. Mana dachii jala. Beekadhu obboleettii wajjin dhiyyeetii sigisu jira. Na dhiibta warra hennaa na dhorkite saa. Warra Gaafa kan godhate duraa maal? gaafa akkasii qabamtu sana akkasitti biyya lama guutuu Oromoo sharaa wajjin dhaloota irraa wajjin gangaloota jettee wajjin gangaloota wayya jettee bara. Dhuguma ni Oh, beekaa. mana dachii Duuba jala. warra keessa maal sii godha? Warra keessa narra si Maal jaana. godha warri keenya? Narra si Laakiin jaana. arra waan ni godha. Arra waa sii godhani? Arra waa sii Arra waa sii godhu son dhufee amma Jaartiin sii arra godhu. fudhattee mana keessa kan narra galfatta hoggaas. Yaaboo beekadhu akkana jettee anta biraatiin fidee mana kaaya. Ta biraa fiddaan Waan biraa na keessa hin kaasin. waan biraas keessa hin kaasu duraanuu sassaatti wanti biraa. Ni beeku. Wanni na keessa jiraan jiru waan biraa na keessa kaasu deema. Laa duraanuu waan biraas keessa. Yaaboo ramadaanaa dhufu jiraati. Harka dhiiga na godhini namtitti. Deengaddaan dubbii irraa gattaa na dhiisi yaaboo mataa shar na godhini. Wallaahi bilaa sin dhiisu. Eegana jittuu buuste wallaa anaatu isaan lameen waliif wanta si godhaa ati mana dachii jala naas si buusaa wal. Bal Yaa waa. ilmaan kanaa jee ilmaan kanaa jee. Yaaboo biyya rabaa biyya rabaa jiraati na lallabsiisina. Biyya namaa keessa jirti taammaan tan dhuftee sawwallee bifa qabdiin saakaa. Bifa fixattee. Bifa fixattee. Ani dursaree. Bifa fixattee ilmaan lamaati. Hayyaa mana natti hin boo'in jee hin gamin. Yoon jawaasota si buusinan ni eegda. Natti nutti hin boo'in jee yaa. Guyyaa lama guutuu eessa bulte zaata takkaaf abbaan ilmaanii eessa bula? Biyya Sababa namaa keessa. alaa girgirii manaa girgirii biyyaa Hojjeta malee shirshiri jira ani biyya mataan namaa isaa keessatti. Boo nyaadhame dhumee baran bar dhume nyaadhame Hayyi. nyaadhame dhumee baran Sin beeka yaada fe'e Yaada fe'e. halkanii guyyaa dubbii galgalaa ganama dubbii Toltuu mataan dalagaa. shirshirna ta'e shirshir Toltuu dalagaa namni toltuu dalagu. Kanaaf nyaadhamtee hafte gana lafee taataa wati. lafaa ee baran Gana lafee taa'u. duuba nama lafee akkana jiru kanaa ta biraa danda'a kana biraan Hayyi maal dandeeman ati Biyya biyya namaa beekaa natti Itti jirti ammaan kana. Beekaa natti baree. ishaa'ii salaatuu natti dhiisan magriiba salaatuu natti dhiisan azaanni rabbiin ni Maal deema salaatta? manaa dubbii alaa dubbii Rabbi Goota akka dubbu goota akka dubbu mati. Wallaahi rabbi Maaliif? aboo ani isin wajjin cinqii tanaas hin danda'u jii an dubbii kanaa tanaas hin dhaqqabu hoottu miyyoo Fudhadhu deemu haalillee fudhadhu. Wallaahi billaahi. boo dhaabbadhu Ana Mucaa mucaa kee kaanillee fudhadhu. dhaabbu Mucaa kee kaanillee fudhadhu. Ilmaan kee Haa fudhadhu. jibbu. Haa caccabtuu feetu. Ilmaan kee Haa fudhadhu. dubbi mucaa feetu. Moo dhaabbadha anaa jechi isinii bal'isa dhaabba ilmaan kiyya fudheetiin Ilmaan kee fudhadhu. jechi isinii bal'isa akka jechiin tun isinii bal'attu Amma kunoo isii bira galu deemu. CBC wal fuutaniiti Isii bira gale. waliin jiraattan Kunoo isii bira gale haa deemu. Siif isii sanuu jawaasota na hinaati nuti. Isii bira Jalaa gale. si hinaati deemu. Anaa isii tasinee. ati na Ee laba an maal irratti Ollaa isii wajjin gadi buusu hasin jidduu dhufe Muka fudhattee fiigde kan inni isii yaadu. San anarra harkuu na dubbise tama. wayyaa akkaan ilmoota akka lafa dib godhee gaalaa Godhi haa deemu. Ilmoo Yaa. godhi. Yaa hona dhiisa. Dhiiga keetii godhi. Baaba uummanni kun naaf isii wal dhorkuu deemaati dubbii uummata kanaa ati hin dhagahin haati waan itti naan jirtu ni dhageessaa mi Yaa tola. Ati maal kana natti taphachuu kadhimi. Wallaahi bilaa ati natti taphattee rabbiin natti hin taphatu. Awoo rabbiin natti taphatu Haaris fudhadhu. abdii natti hin taphatu jinni hin beeku ani. Haaris fudhadhu. Hin deemtu qaaja dasanii si deemu. Ilmoo ta'e of rabbi shaantaa hiyyeessi. Shaantaa fuudhii waan akkasumaa kanaan baasii. Ilmaan kee fudhadhu. Shaantaa fudhadhee deema. Shaantaa hiyyeessi. Ilmaan kee Kun fudhatee kun kanaa kee. Laa laa laa. Waan kee fudhadhu. Wayi wayi kee Shaantaa ni gurgura. Kana lamaan keeti. Ni gurgura. Lamaan kee fudhadhu. Kana wayi kee fudhadhu. Lamaan kee fudhadhu kun. Shaantaa lamaan kiyyaasi fudhadhu. Khalaas. Mucaan xiqqaan Lamaan kiyyaasi. hanqa harma guutti haa ta'u si bira. La fudhadhu mucaas. Fudhadhu bira kee fudhadhu. Akkamitti kan na gootan? Ilmoo namaa itti baranis namarraa hin dalagne. Hayyee akkatti gaamanii deemaa. Jaarsi keessan bira kee fudhadhu. Gabbaasii mucaa. Ni baasaa wallaahi bilaa deemtu. Mucaan natti hin kennin mucaan natti hin kennin mucaan akka hin baasin Gabba. mucaan akka hin Hoggaa baasin san darbee wanta jaa hoggaa san. Mucaan Har'a jiruuf ni beeka bitee sana gabbaasii. mucaan irraa dhiisi. Gabbaasii gabbaasii. Hoo kunoo shaantaan si lamaan kana. Intalo intaloma sana agarru waan nuti. Annamma waan isin wajjin asii cinqiccigee Hoo shaantaa fudhadhu. Shaantaa dhiisi gadu dhiisi shaantaa. Qabadhu mucaa. Mucaa mucaa qabadhu mucaa qabadhu faradhu mucaa. Qabadhu mucaa. yaa hora biyya ilmoo xiqqoo mucaan irraa qabee Laa hin qabu. Ilmaan kee faradhu baafadhu. Shaantaa. Bahi bahi bahi. Khalaas deem. yaa hora dhiisaa immoo Deemi. Hay warra isaanii fidee dhabdee isiin Dilina garaa jabaatee tumaate immoo Garaa jabaatee ati garaana jabaatee jaartii biyya fuutee hannaanime. awwoo jaartii biyyaan fidee Bar isii dhagee bifa qabdu haa. qabee yaa. Hannaanime. Huyyaa. Kan bifa Biyya namaa keessatti osoo hojjettu bifa hundarra buufatte. Hannaan minati si'achaan bar biyya kan bitadhaan immoo ijoolleedha bara. Hayyi. Achi biyya namaa salphaadhaa dalagaa hin galu jira bara. Ni beekta. Qabdaa'u. Dalagaa biyya namaa namayyuu beeka gaa dalagaa biyya Bar namaa. dalagee ilmaan kana guddifte ati deddeemuu malee faayidaa hin qabdu. Awwa inni deddeemisarra jira dubbuma namaatu dubbii dhiigaa manaa na baase malee. Ati tolaa maalee miti. Awwa Tolaa gada buusu namatti fiigu. Tolli kiyyaa baduu dhiisi. Mudhiin. Hayyi. Kalaas amma bakkaan itti deemu qabu gaa ilmaan lamaa wajjin kanaan maqaa aramni gaa hatee deema jaan dubbii biraan irra kaa'e. Eenyu maattee deemta? Tiyya yoo hojjete Waraqaa kun qabda. yoo tun na jala deemte kun ammoo narraa afaan hin usu hayyoo kanarraa. Haayyu. Osoo kana beektuu maaliif dubbii laayita? Ewa. Ollaa gadis ni hojii buusullee maaliif? Kalaas annamuma kalaas hoo mucaa xiqqaan irraa mana kaa'i. Laa. Annamuma waan akkanaa jiru mataa isarraan buukaa kan kabultii xiyya na diiguu deemu. Afaan deemime. Eh? Deemime erki deemi. Furadhu. Akka guyyaa Arra buliiti. Arra buliiti taatis taataatis. Narraa qabadhu ani. Kota. Amma dura si guddisee ganaa si Deem guddisee. deema boo ijoollee tiyya. Deemu wallaahi billaahi deemu. Deemadhu. Ati deemtee rabbiin hin deemne. Ni hin qabatu. Ganaa ni jaalladha. Eh? Isiin ammoo hojii ariiti deemu. Wanni wajjin ari'aan jiru ilmaan kiyya bakka qabaatiin geeffadha. Bakka qabaa keeffataa Baatiin- dalagattee baatiin ifii galu deemuu duraa akka jiraattu hin qabdu deemu. Taayi hin teessuu miti. Ati akkamitti kana gooteen akka jibdee biyya namaa sareedhaan qibtee intala namaa fiddee guyyaa lama guutuchi bultee yoo sana kanaa himte malee naaf eetu wajjin jiraan. Bakka yoo ani hin taa'u jettan ijoollee. An jaarsa kiyya ganaallee ati jaarsuma kiyyaa bara. Eh. Laakiin amantii sirraa dhabe. Amantiin ni jirti karaa soo qabi mucaa xiqqaa Laa niin qaba sirraa amantii sirraa dhabeetiin jira. Yoo dhugaa naa himte bareeda. Yaa'oo dhugaaniin himaa hayyee intalti dhufte as jirti. Hayyee. Eewwa akkanatti ganaa hin laatti. Haasa'i. Egaa boodaan sitti hima waan jiru hunda hoo qabiyyee mucaa xiqqaa. Hayyee. Hayyee. Natti himta. Kalaas sittiin hima Hayyee. nama tokko dabaladheetiin Hayyee. dhufee sitti himee Hayyee. waa hunda keessa si ibsa. Hayyee. Bultii keenya keessa akka jirjirtee hin ce'ini. Hayyee. Warra keessanirraa sanuma bira wayya. Hayyee. Ilmaan lamaan kana awwaachitti hin bareeddu. Hayyee. Gattaa afur afur. Tamam niin ta'a. Hayyee. Osoo tana beektu maal bakka lola? Hayyee amma jarjaraan ala dhufe amma saluma sadii deebi'eetti nama tokko yaammadhee deebi'a. Hayyee sana gahan ta'a. Egaa karaa kanaan dhufte deemi. Yalla hayyee deemka. Taa'eetuma si eegaani. Akkana maraatetti immoo si jee maraate. Ammoo meeshaa manaa fuutee ijoollee tana manaa fuutee. Silatti ilmoo deemuudhaan. Meeshaan fuudhanuu ni jira. Hafoflaan on godhin. Ilmoo Hafoflaan on godhin. ilmoo fuudhan. Eh. Ilmoo ni fuudhan san meeshaa ta'e qofaan qaansoo bitadhe fudhadheetiin deemalee. Atuu na wallaalteetiin ijaartiin san biyyaa dhuftee ni tola. Ani maaliif sitte? Yaa waan takka waan taate hin qabdu kalaas amma nama yaammadheetiin dhufee fixannaan. Ewa aniitu wayinumaa sitte. Meeshaa si Anaatu fuutu. qulqulleessa. Ijoollee si fuutu. Deemi egaa karaa kanaan dhufte deemi. Hayyee. Eeguma dhugaa naa himte. Kalaas hayyee. Intalaas fiddeen agarsiifta. Intalafniin fide intala ni ilaaltanni dubbiin tuma gudde baate laata. Ewa laa fidiin agarsiisan. Achiin kuttee Daruuri. deema amma keessatti. Wallaahi billahi. Achiin kuteen dhabamu. Achiin kuttee dhabamu. Ammoo hin dhabamin. Dhabamu. Yalla hayyee deemu. Nagatti dafii kottummaasi.